Salaatuun masjida Makkaatii Madiinaa keessa qabunooti dubbatanidha. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. آية. قال دوب نبيين جان. لا تشد الرحال. ها؟ لا تشد الرحال. فإننا ننجبه فمتجان. إلا إلى ثلاثة مساجد. جمع مسجد سجي ملي. المسجد الحرام. تقو مسجد الحرام جان. ومسجد الرسول. تقو مسجد مدينة جان. ومسجد الأقصى. تقو مسجد بيت المقدس. أما إسرائيل كان يقول جتك ربي أبلي صوم سوايا. وعن رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم. آية. قال دوب نبينا كجان. صلاة في مسجدي هذا. سلام مسجد ريغنا قيس صلاة. خير نشال جان. من ألف صلاة. صلاة خما. فيما سواه. مسجد برو قيس صلاة نرى. إلا المسجد الحرام. مسجد الحرام ملينا. سلام نمو مسجد الحرام في صلاة. صلاة 100 caala irra kama diinaarra keenyarra 100,000 caala jechuudha. آية. عن عمر رضي الله عنهما أنه آية. كان لا يصلي من الضحى. إني دعاء خنسلا نتيجا. إلا في يومين. ويا لما ملي. يوم يقدم مكة. فكه يا مكة به. فإنه عبد الله الممر. كان يقدمها. مكة خدوه تيجا. ضحى. ديزي برشا. فيطوف. نينا نوجم بيتنا. ثم يصلي ركعتين. إذن ركعة من صلاة جن. خلف المقام. مقام إبراهيم دوبت. ويوم يأتي مسجد قباء. قيان كان قيام مسجد قباء دوبجن. فإنه عبد الله الممر. كان يأتيه. مسجد قباء خنا خدوبت جن. كل سبت. كل سبت. فإذا دخل المسجد. أقول مسجد سينه. كره. نجيب بجن. أن يخرج منه. مسجد الرابع. حتى يصلي فيه. عند خيس صلاة تلالا. وكان يحدث. عبد الله الممر كاسوته. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول كان يزوره. مسجد خنا خزيارو تيجا. راكبا وماشيا. وخريتيس ميلا لفديميتيس. وكان يقول. نبيين كان جو تيجا. إنما أصنع. ونين أكن دلقوف. كما رأيت أصحابي. أكن صابوت خياركو إيجا. يصنعون. خندلقنا كخنا. ولا أمن واحدا. نما تقول لو كجا. أن صلى في أي ساعة. خخيسة ولا أمن واحدا نما تقول لو كجا. أن صلى في مجيء خنا خيسة صلاته. في أي ساعة شاء. كيف؟ من ليل أو نهار. أكن راتو ويا راتو. خير أن لا تهروا. نمن قصد ملي. طلوع الشمس. بعدوتي في. ولا غروبها. سيدنا دولاجا. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. مجيء مقباس مجيء بريدة تقو. نمشي ركعة لما صلاته به أكنما عمره قديت. حديث صحيح الله فجرا. أقوليتو ركعة لما خي صلاته بات جيتا. أكنما عمره بوتو قديت. ربي سيفر على مجلته. آية. قال. آية. ما بين بيتي ومنبري. دوبج ما بين بيتي ومنبري. من خيا في منبر خي جدون. روضة من رياض الجنة. كفي جنة الراتات جللا. ومنبري على هودي. منبر خيا هروتي الرجلا. زاير مانو يوخان قيا قياما غرغل چر ربي نچكو جللا. زاير مان يوخان أمو إبادة نچكو جنتنا ما خنتي لرسولي. روضة جنين بكسون أما. بكت نمي والفتاة چه صلاة نجوسون بك رسولي جانتنا. روضة بك جنيسون مدينة غيزة مسجد النبي جرة. آية. باب الاستعانة في الصلاة. خجت قبري من بري ولا برابر. آية. باب الاستعانة في الصلاة. باب غنا صلاة. باب جواز الاستعانة في الصلاة. صلاة خيسة درجال سبتون بقو درجال سبتون بجن لما مرتفع سر رأيكته نيلت. أما وافل فافلت خلافة يمتن مرة بنت هذا واقبتت مهرة تقبوا تجمتان هذا قبتت فارا صلاة دور لما وخاقبده فرق قبا صلاة لفق قبا صلاة استعانة جنين خمني جرم وانجل وانجو. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال. آية. كنا نسلم على النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiyyi kan salaamannu ta'anii وهو في الصلاة. Haala salaata keessa jiruun. فيرد علينا. Nurra deebise jejan. فلما رجعنا من عند النجاشي Ogguudha Najjaashii biraa dhufnu سلمنا عليه. Irra salaamannee jan. فلم يرد علينا. Nurratti hin deebifne. وقال Nuun jejan. إن في الصلاة شغلا. Salaata keessa qaraatii jira. Kanaafin isin irratti hin deebisinii. Dubbiin duruu shaaramtee beekimma. وفي Amma namni tokko salaata keessatti hin jirtu sesee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh isin jee. Harkumaan akka itti deebifta. Ishaaraan deebisuu maa qabu. Aya. وفي رواية عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال Akka jee. كان أحدنا يكلم صاحبه Gaafa duraa tokkoon keenya shariika isaanii dubbisaa je. في الصلاة Salaata keessatti حتى نزلت hangam bu'initti حافظوا على الصلوات salaata shan irratti hiifadha. والصلاة الوسطى. Salaata caalaa ta'e irratti hiifadha. وقوموا لله قانتين. Usaa rabbiif dhaabbadha jechuun hangam bu'ini je. فأمرنا بالسكوت. Sagalee harkumaan. Achi booda usutti ajajamne je. عن معقب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم Aya. قال Akka jedhan في الرجل maal jette? في الرجل يسوي التراب. Yusawwi turaaba biyyee wal qixxeessu keessatti حيث يسجد. Bakka itti sujuudu. قال Nabiin dijaniin إن كنت فاعلا yoo ka wal qixxeessitu taate فواحدة. Marraa takka wal qixxeessi jedhin waillaa da yookaan dhiyeessee amma si qoqqooyte marra takka kan gootu laman gootu immoo isti'aanaa jedhin maa qabu. عن ابي برزة الاسلمي رضي الله عنه صلى يوما Abii Barzaan kun guyyaa tokko ni salaate jedhan في غزوة lola tokko keessatti ولجام دابته haala cancalli daabbaasaa بيده harka isaa jiruun فجعلت الدابة daabbaan ni seente jedhan تنازعه isa bubbututti وجعل يتبعها. Jala deemu seene. فقيل له Kana duuba maa akkana salaataa jarri khawaarijaa tokko warri waan amma keessaa eegu tokko maa akkana salaa kun jaarsi maal isa janiin. في ذلك. Kana keessa duuba isaan waa jedhan. فقال Akka faqaala Abaa Barzaan akka jejan إني غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuula wajjiniin duule ست غزوات lola ja'a أو سبع takkaa'u 7 أو 8 takkaa'u 8 وشهدت تيسيره. Bakka rasuulli namarra laaffisuun niin dhaqeeji. وإني إن كنت Ayyoon tahee أن أراجع مع دابتي gaala kiyyaa wajjin kan galu yoon tahee أحب إلي bira jaalatamaa من أن aji أدعها من أن أدعها ترجع Ani isii lakkisuu irra tarji'u tan deebitu إلى ما gama لفها bootaa isiidhaa فيشق علي. Kanarra jabaatu. عن عائشة رضي الله عنها Hangaluun nagee hangaluun naarra caalaa suniin irra jaaladha tanaafin akkasi qabee salaa isti'aana lala amma kun inni jira jechuu salaatul waajibaati hin badu amma harkaan hanganaa isti'aanan hanganaa salaatan balleessitudha aya. عن عائشة رضي الله عنها ذكرت حديث الخسوف. Hadiisa khusuufaani dubbatte. وقال في هذه الرواية Bukaariin riwaaya tana keessatti akka jee بعد قوله eega jecha isaatii ولقد رأيت النار dhugaa ibiddaan arke jan يهتم بعضها بعضا ka gariin sii garii caccabsu ورأيت فيها ibidda sun keessanneen arke عمرو بن لحي Amrii ilma Lu'ayyi kajan وهو الذي سيب السوائب. Inni nama dura qodhaa karaa godhe jallala marrimaan isaa akkan ibidda keessa hirkisuu harka jallala marrimaan garaa ba'ee ibidda jahannam kana keessa namni ma qoda marreemade qodhaan haadha abbaa godhanis akkasuma amma qodhaan namni tokko tokko immoo qodaa haadha abbaa jira haadha abbaan qodaa maal qaban wanni isaan qaban tokkobaati haya. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulli rabbiin ergiji في حاجة hajaa takka فانطلقت duuba nin deeme ثم رجعت nin deebi'e وقد قضيتها. Haalaan hajaa sun fixeen فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم nabiyyittiin dhufeya فسلمت عليه. Irrattiin salaamadhe. فلم يرد علي. Kan irratti hin deebifne. فوقع في قلبي qalbii tiyya keessa yaadni argame je ما الله به أعلم. Wanni rabbiin beeku. فقلت في نفسي if keessa niin jeje لعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuula nin sodaadhaan jeji. وجد علي. Natti aaree. أني أبطأت. Anaa dhibaa'e. ثم سلمت عليه. Ammaas irratti hin deebi'e salaamadhe. فلم يرد علي. Natti hin deebifne ji. فوقع في Lubbuu tiyya قلبي keessa inni harkame ji. أشد من المرة الأولى. Yaadni yaada duraa irra jabaa. ثم سلمت عليه. Sadaffaa irratti hin salaamadhe. فرد علي. Irra deebise. فقال Duuba naan jee. إنما منعني Bar wanni na dhorke. أن أردك إليك. Sirra deebisuu. أني كنت أصلي. Salaatatti hin jiraa jeji. وكان على راحلته. Gaalarra jira ji. متوجها. Haala garagalaateen. إلى خير القبلة. Gama qiblaan ta'in. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي ni dhorkan. أن يصلي الرجل. Gurbaan salaatoo. مختصرا. Halee qabatee jallara. أبواب السهو. Irraan fiiratti nu dubbatan. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم aya. صلى الظهر خمسا. Nabiin shan salaate janzuurii gaaf tokko. فقيل له Isaan jaamee. أزيد في الصلاة. Sarra salaata keessa ida'uu godhame jedhe. فقال Nabiin ni jaan. وما ذاك. Maa na gaafattan jedheen. قال Ni jaaniin. صليت خمسا. Qaaluu godhi bakka sun. Qaaluu godhi. Sallayta khamsan shan salaattee bar jedheen. فسجد سجدتين. Nabiin akka sujuuda lama sujuude jedhan. بعدما سلم. Salaammatee jedhan. عن أم سلمة رضي الله عنها قالت Haati Salamaa akka jette. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم nabiyyiin dhagee jette. ينهى عن الركعتين بعد العصر. Rakkaa lameen asrii booda irraa kadhoorku. ثم رأيته يصلي. Eegana fi kasalaatuun harka jette. وكان عندي نسوة من الأنصار. Dhala ansaaraa takkaan na bira jira. فأرسلت إليه Nabiyyiin niin argee. الجارية. Intala takka. فقلت Niin jeeni. قومي بجنبه. Isa cinaa dhaabbadhuuti. قولي Isaan jii. تقول لك أم Haati سلمة. Salamaa siin jetti. يا رسول الله. Yaa ergamaa Rabbii. سمعتك تنهى. Duuba kana dhoorkuun si dhagee. عن هاتين. Rakkaa lameen kanarraa. وأراك تصليهما. Kasalaatuun ammaas si arke. Maali dubbiin tun jiini. فإن أشار بيده. Yoo narraa achi deebisiin jee. فاستأخري عنه. Irraa deebii. ففعلت الجارية. Intaloonni dalayde. فأشار بيده. Harkaan itti ishaare. فاستأخرت Irraa عنه. booda aante. فلما انصرف. Hogguu garagalu. قال Ni jeen duba. يا بنت أبي أمية. Yaa intala Abii Umayyaaji. سألت الركعتين بعد Rakkaa lameen العصر. eegaa sirrii raatee irraa na gaafatteeji. وإنه أتاني ناس. Shaaniin ormi tokko duuba na dhufaniiti. من عبد القيس. Abdulqeys irraa kan ta'e. فشغلوني. Na shaakalanii. الركعتين. Rakkaa lameen اللتين بعد eega الظهر. zuuriitii ta'e irraa. فهما هاتان. Kun rakkaan lameen amma salaatu kun isii suni. Guyyaa sun isiin qadaa baafachuudhaa salaate achi booda immoo irratti hin dawaamee jedhin jechuudha. Amma gaa sunnaan asrii booda yoo salaatanii numa jirtidha. باب الجنائز. Achirra bullaa. Da'iifa sun adiinni akka jiru.